Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balayana kami nagaa oltanii keerii jira jirtu fayaa nagaa. Warreen yuutuubii kana jalatti argamtan hundu keessanuu bakka jiraattanii barumsa xiqqoo takka isinii qabee dhufee jira. Har'aa barumsa tana waanin ofii kiyyaa gartee tajaajilee ilaale daataa mobaayila keessanii wayita dafee dafee dhumu furmaata xiqqoo takka isinii himaa jechuudha. Warreen pilaastoora banattanii qabdan pilaastoora keessan daataa keessan haala malee waan isin jalaa harkisuuf pilaastoora keessaa akkaataa itti baatan isin agarsiisaa jecha. Asumaan karaa barumsaa yoo dabarru gemaayil kana seennetuma akkamitti akka baatan isinitti agarsiisaa jecha. Imeeliin keessan filachuu kan keessaa baatan garuu ani imeelii hedduu waan bira jiru ta'eef tokkuma keessaa isin agarsiisaa. Meeqa maqaa Muhammad Abduu kana keessaan bahuu barbaada. Daataa keessan guyyuutti yoo xiqqaatee daataa hanga 300 tokko isinirraa harkisuu waan danda'uuf hayyee mee tuttuqaa sadeen harka mirgaa sanaan tuqaa. Inni garuu arabiin fayyadama gaa isinillee hin beeku. Eegas booda siitingii gaa idaadaati akka arabiffaatti siitingii mallattumaan beektanii asii dhufneeti. Daataa kun waa daataa qalaalii tokkoon fixuu daataa keessanirraa gartee hanga 300 guyyaa takka isinirraa fixa ture jecha yoo imeeliin kun banaa waan taate keessattuu warri Itoophiyaa fa'aan. Egaa immoo imeeliin asitti nuu bahee jira. Imeelii kanarra dhaheetiin jira. Amma asiin dhufee tuttuqaa 3 gama harka bitaa jirtu tana dhahaa jecha. Hoggaan tuttuqaa tana dhahee daaraa hisaab jedhee bahee jira. Hoggas xiqqoo afadhaadha. Daaraa hisaab jedhee yoo itti bahe kanatti asii googelii kana dhahaa. طيب ifaan googelii kun akkatti nuu baheeti dhumateera jecha waa'ee isaa keessaa baasuun amma izaalaa jedhamu bakka sanatti afaan ingilizii arabiitiin ingiliziitiinis haaluma kanaan isinii fiduudha danda'a. Wanni kun wallaahi garuu dhibbatti yoo imeelii jawwaala keessanirraa baaftanii shabakaa fayyadamtan waan isin fayyadamtan malee daataa akkanumaan isin jalaan harkisuu jecha. Hayyeega maqaa kana imeelii kana mallattoo isaa baruutti ilaala argaadha. Keessaa baheetiin deebi'a imeeliin kun hin badaa jechuudha. Hayyee walumaan ilaala dhahee as gadatti dhiyeetee waan kana dhugumatti ati baasuudhaaf qophii xumurtee jedhee na gaafate izaalaa jedha. Warri arabii beektan izaalaa hisaab jedhee izaalaa maan godhaa. Kalas inni badee jira jecha. Ilatti imeelii 4tu ture amma imeelii 3 qofatu jira. Yallaa barumsa kana irraa fayyadamuun isiniin jedha. Barumsa akkaan ajaa'ibaati. Faayidaa guddaa qaba jecha. Imeeliin keessan daataa keessan isin jalaan harkisuu jecha. Yoo isin mobaayila keessan itti fayyadamuu dhabdanii waan lafa keessan taate haala kanatti daataa guddaa isin jalaa harkisuuf haaromsi har'aa kana fakkaataa nagahaan turaa isiniin jennaa jechaadha.